Tokkicha maqaa dhibbaalee immoo garaa taliilaa utubaa malee dhaabattee dhisaa malee diriirtee. Si amma nu dhuftee kan nagaan nu oolchite, nagaan nu bulchi. Garaa gora nu oolchi. Dogoggora nu oolchi. Walii galtee nuu kenni. Walii galii nuu toli. Qee kana qee nagaa godhi. Abbaa keenya Zarihuu Wadaajoo, wallisaa gameessa, baay'ee isa jaalannaa, maatii isaas baay'ee jaalannaa. Nama deebi'ee wal gaafatu nu haa godhu, waliin nu haa jiraachisu, ibidda tulluurraa nu haa godhu, garaa keenya tokko haa godhu, diina keenya laga gama haa godhu, damoo deettii haa ta'u, duulli dannabaa haa ta'u, dheedee haa barbadeessu, dhugee haa booressu. Kan ani jedhe tolaadha, tolaan isin haa gahu, hamaan diina haa gahu. Haleele. Yaa Rabbi, haadha jaalala nu kenna. Yaa Rabbi, warra du'eef iddoo gaarii gaafif. Yaa Rabbi, hojii jiraa dhiisiif. Yaa Rabbi, jannata galchiif. Rabbiin jaalala isin hamma tarkaanfatanii dhuftan kan iddoo gaarii isiniif haa taa'u. Jaalala isiniif haa kennu. Waan yaaddan hunda isiniif haa guutu. Wanti isin dudduuba jiru ajaan jiraannaan Rabbii isin irraa haa balleessu. Guddina isiniif haa kennu. Walitti isin haa qabu. Alama irratti isin haa beeksisu. Walii wajjin isin haa tursiisu. Allahumma salli. Kan isin jettan tolaadha, tolaa Waaqa haa ga'u, hamaan diina haa ga'u, xinnaan haa guddatu, guddaan haa bulu, fayyaa nuuf haa kennu, waliin nu haa jaalatu. Abbaa keenya, abbaa addunyaa kanarratti jaalatamee ture, Rabbiin bakka jirutti, addunyaa jiru irratti ammas isa haa jaalatu. Rabbiin maatii isaatiif jabinaa fi qananii haa kennu. Warra imaanaa isaa hin nyaanne nu haa taasisu. Nama kaayyoo keenyarra wal ta'ee hiriiru nu haa taasisu. Anas taa'ii malee taa'uu, waan waaman malee owwaatu, waan otoo hin beekin dubbatu, waan nu gidduudha haa baasu. Bakka namni wallaale waan bittaa guutu. Guutu Waaqa. Nu geggeessitaati immoo irra nu busiicha. Hayyee, nagaan walitti, nagaan nu bulchi. Hamaa nurraa qabi. Hamtuu nurraa qabi. Tolaa keenya jibbaa argatu nurraa qabi. Karaa nagaa baatanii karaa nagaatti Rabbi isin haa galchu. Abbaa keessan mana abbaa keessanii ni kabachiisisne jettanii, maatii isaa dubbisne jettanii dhuftanii, Rabbiin ziyaaraa teessan Rabbi ziyaadaa isin haa godhu. Ziyaaraa teessan Rabbi ziyaadaa isin haa godhu. Ija hamtuu isin laalte Rabbiin haa balleessu. Qottoo dhagaa dhoyte haa taasisu. Akkanuma wal nu haa jaalachiisu. Akkanuma nama walirra deebi'ee wal gaafatu Rabbi nu haa taasisu. Tokkummaa keenya Rabbi nu haa cimsu. Tokkummaa keenya Rabbi nu haa taasisu. Warra nu boodaan dhufullee Rabbiin warra gartee nu argee nu jala deemu Rabbi haa taasisu. Rabbi haa taasisu. Hamaa nurra haa qabu. Hamtuu nurra haa qabu. Karaa nagaa dhuftanii karaa nagaa Rabbi isin haa galchu. Borullee akkanuma dhufnee, borus warra biraas deemnee warra gaafatu immoo Rabbi nu haa taasisu. Warra gartee walitti dhufuu keenya jibbullee Rabbi nurra haa dhorku. Dandeettii isaatiin Rabbi nurra haa dhorku. Nuti immoo Rabbi jaalala nu haa kennu. Jaalala isaa Rabbi nu gidduutti haa naqu. Nadhii Rabbi nu gidduutti haa naqu. Akka dhuftanii nu ziyaartanitti immoo malaayikaan Rabbi isin haa zayyartu. Galatoomaa, jiraadhaa. Borus akkanumatti wajjin gartee nama maqaa abbaa keessanii ol kaasee waan tokko maqaa abbaa keessanii warra dhoysisu Rabbi isin haa taasisu. Nama daandii isaanii irra deemee daandii isaanii galmaan ga'u Rabbi isin haa taasisu. Isin abbaa keessanii, barsiisaa keessanii, hunda keenyaafuu akkasuma barsiisaa keenya, goota keenya, nama gartee maqaa isaallee ol dhaabu Rabbi isin haa taasisu. Nama maqaa jaadanii warra gartee nu biraa dabran, warra nu biraa dabran maqaa isaanii sa'aa 24 leellisu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi jahamaa isin irraa haa qabu. Nagaan dhuftanii Rabbi nagaan manatti isin haa galchu. Anillee Rabbi isin irra na haa bulchu. Anillee nama dhuftanii akkanumatti yeroo hunda na tajaajiltan Rabbi isin haa taasisu. Obboleeyyan keessanis nama gaafatu Rabbi isin haa taasisu. Walumaa galatti hunda keenya Rabbi ol nu haa jaalachiisu. Ol nu haa taasisu. Rabbiin hamaa isin irra haa qabu. Gufuu Rabbi isin irra haa qabu. Malaayikaan kheyrii qabdu akkuma isin fiddetti ammallee nagaan mana keessanitti isin haa deebiftu. Nagaan qofaa Rabbiin.